99 نفسا فهل له من توبة؟ Nam tokko nasbee 99 ajjeese, tawbama qabaa? Yaa nama kana nama masjidatti naanna'u kan cibaadaa godhu tokko caalima see gaafate. Nasbee 99 waa garamii tawbaan sii jirti waan akkana goofitte? Hayyee, eega tawbaa dhabe sillee jedheeni 100 guute isaan jedhan. Namni yoo barumsa hin qabaatin if ajjeesaa jechuun isaa baddu'iinsaa itti ta'a jechuun kan Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nama tokko zamana nabii kennaa alayhi salaatu wassalaam in janaaba, bishaan qabbanaa dhiqatuu dadhabe. Hamba nagarteetiin in janaabaan natti argame, mataa kanarraallee madaa wahii qaba, tayammuma godhuu danda'a hin dandeettu? Yaa, dhiqatuu qabda. Qabbanuma saniin ka'ee dhiqatee qabbanti bakka saniin seentee du'eedha namni kun. Nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam haala warra kanaatiif nama sanii wayita odeeffaman, qataluuhu qatalahumullah, nama kana ajjeesan Rabbi isaan haa ajjeesu. Wallaaloo yoo ta'an maan gaafatin, maa fatwaa godhan? Wallaalaan kun nama ajjeesan kareefuu sababa du'aa ifitti ta'e. Wallaalli kana qaba, obboleeyyan. Wallaala keessaa Rabbi nu haa baasu. Nam tokko yoo wallaala jaahila yoo jedhanii fedhaa isin gara keessan kanatti akkam waan akkanan feene kana maal irraa baasuu dinna duuba? Yoo nu yaaman, yoo nu jedhan ifirra jibbina. Ifi ammoo akka waan kana ifirraa godaansifnu hin taanu. Rabbi warra waa baratu nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Diinaa Islaamaa keessa isaa Rabbi nu haa barsiisu. Itti dalaguullee Rabbi nu haa razaqu. Rabbi nu haa razaqu. Barumsi diinaa Islaamaa wallaahi waan guddoo waan kanatti dubbannee darajaa isaa fidnuu miti, obboleeyyan kiyya. Akkuma dur isinitti himanii itti jabaattanii guyyaa gartee namni qooda dhabe halkan darsii. Wanni wayta awaamummaa dalagamu hundi faana tiyya tana jala kaayamee jira, irra ejjadhee jira jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nam diinaa hin qabne aadaa jedhee hatitti waan arge haa barbaadu. Diinaa if danda'a qabna, wanni aadaa nu barbaachisu yoo jira. Rabbi warra irra jiraatu nu haa taasisu. Sadaffaa, nama karaa Rabbiitti akkaan jibbamaa ta'e Rabbi biratti, ka Rabbiin jibbu warra kan dubbataa jira. Ka duraa eenyu? Nama harama Rabbii keessatti badii dalagu. Rabbi nu haa offolchu. Rabbi nu haa offolchu. Hajjiin teenna isiin umraan kenna amma hagas maraa miti. Ka mariyaa sum'aa ta'e nama Rabbiin rahmata godheef malee. Maaliif waraabaa deemna? Kunoo Ka'baa jala dhaabadha amma. Kunoo Zamzama dhugaa jira amma. Waan Rabbi jecha dalayni gabaasa nama godhaa oola. Kunoo rawdaa keessa jira amma. Jira amma akkana. Wallaahi billaahi ila tiyyaan arge. Rawdaa keessa dhaabadha. Kunoo bakka qabrii nabiyyii dhaabadha. Kunoo bakka gargadiin jira. Kunoo masjida nabiyyii jira. Maaluma Rabbitti gabaabtaa duuba nama gabaabtee fitte. Akkana jirra nuyin ammaa kun. Nuyin ammaa kun akkana jirra, wanni Rabbiif dalagu hin jiru. Namaaf faaruu kabajaa argatuudhaaf. Rabbi nu haa qulqulleessu. Rabbi nu haa qulqulleessu. Tanarraa Rabbi nu haa qulqulleessu. Waan Rabbiif dalage tokko eega Rabbi nu arge, makluuqni yoo fedhe hin argin. Argu maal nu godha? Arguu dhabu maal nu godha ammoo? Maaltu nurraa hir'ata? Warra waa beeku Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf diina Islaamaatti haa jabaannu, obboleeyyan. Karaan kana malee hin jiru. Sadaffaa, wamuxxalibun dama mri'in bighayri haqqin liyuhariiqa damahu. Nama haqaan maleetti eessumaan dhiiga namaa dhangalaasa jedhu, ka dhiiga namaa barbaadu jedhan. Jibbamaan gara Rabbiitti. Kanaaf nagaa irraan argan. Kanaafni isaa qoreedha. Kana jedhan. Rabbi kanallee nun taasisin. Nama muslimaa dhiisi, kaafirri nagaan nurraa argatuu qaba. Ka aadaan bulu awaam nagaan nurraa argatuu qaba. Moo akkasii? Kulli yoonni diinaa kennan tuqin hin tuqamu. Da'waa itti goonee yaamu amala gaarii haala gaarii nurraa argee haa dhufu. Nama tokko waan jedhu, aboo sila warri kaafiraa kun, ijoolleen kaafiraa tun hin dhuftiin islaamti. Teenna fuula keessa ba'ee dhugaa isaati wallaahi. Nama keenya rifeensa isaa akka jiru laalaa waan jedhe amma waa hedduu tuttuqa. Haa teettu. Dalagaa isaa laala. Bakki inni oolu, bakki inni bulu laala. Ilmi kaafiraa akka kana argu isii wanni ani itti deemuu yaadu kana diinaa keenyallee akkuma nu jirru kana jira si'a. Amala keenyaan haala keenyaan diinaa irraa nama fageessaa baqachiisaa jirra ijoollee teenya. Rabbi warra gonfamu nu haa taasisu. Nama khayrii Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf waan bakka aadaa jedhamu kana namni aadaatti eegaa jira, akka malee tahaa jirra yaa obboleessa.